Yeroo gammachuu hundaatu si marsa, si wajjin nyaatee dhugee koflee taphata. Garuu yeroo rakkoo hunduu si biraa baqata. Eenyutu si bira dhaabbata? Yeroo ani kolfu hundinuu na jaalata fakkaata. Hiriyaa dhugaa fi soba addaan baasuu ni ulfaata. Nama si wajjin nyaatu hedduu argita. Garuu yeroo ati buuchu nama si wajjin boo'u muraasa. Dubbiin isaanii akka damma mi'aawaa. Garuu gochi isaanii lafee nama qabsa. Yeroo aduun iftu hunduu si wajjin deema. Yeroo bukkanii dhufu namni baay'een si dhiisa. Ilma namaa eenyu hiriyaan dhugaa? Mee yoo beektan naaf himaa. Hiriyaan dhugaa hin baay'atu. Jiraagin ilchaan kana dambaaftu. Eenyu hiriyaan dhugaa? Mee natti himaa eenyu? Yeroo ani kufu eenyutu na kaasa? Yeroo ani laffadu eenyutu na jajjabeessa? Jecha qofa osoo hin taane gochaan agarsiisa. Sun hiriyaa dhugaa hin sobu, hin jijjiiramu yeroo. Namni tokko tokko fakkeenya gaarii qaba. Garuu yeroo qoramu dhugaan isaa ni mul'ata. Rakkoon akka ibsaa hamaa fi gaarii addaan siif baasa. Eenyu akka si jaallatu dhugaan si barsiisa. Hiriyaa dhugaa gaaddisa jala babbattu. Bubbeen yoo dhufu si eegaa sin gattatu. Yeroo hundumaa si bira jira. Hin sodaatu hin baqatu siif jiraata. Eenyu hiriyaan dhugaa? Kan yeroo rakkina si bira dhaabbatu. Eenyu hiriyaan dhugaa? Kan garaa qulqulluu si jaallatu. Hiriyaan dhugaa hin baay'atu. Akka har'aati bakka hundaa hin argattu. Eenyu hiriyaan dhugaa? Mee natti himaa eenyu? Himi naaf himi eenyu? Eenyu hiriyaan dhugaa? Yeroo na barsiise hundi hiriyaa miti. Dubbiin mi'aawaa dhugaa ta'uu hin mirkaneessu. Rakkoo na qorate eenyu akka koo dhaabbatu na agarsiise. Hiriyaan dhugaa kan
Yeroo ati kallistu illee si dhaga'u, kan kufaatii kee keessatti si kaasu, gammachuu kee keessatti si waliin gammadu. Ani amma beekeera, hiriyaan dhugaa baay'ee miti, garuu isa tokko qofaara chuun gatii addunyaa guutuu kalaa. Kanaaf filadu qalbiidhaan, eegi amanamummaa sababni isaa.